Anuu gonee fuudheeti. Biftuun Yaa akii an silaa akka kiyyaayi. Haadha Faaxee fi Nasraa Gursum walirra masaanuu gonee fuudheetiin singilummaa irraa baasa. Garuu xayyaara rabbiin na yaabbisan malee malakul moot. Achitti haabtaam nu goote jedhanii ol iyyata naa barreessan. Waqa zaman xuunyee dhugaan jaam silaa wallaahi niin fuudha haadha Faaxee fa'a. Ammumaa silaa natti heerumte isii qofa nan fuudha. Sheer naatti godhaa dhugaa nan fuudha. Wal bilisoomsin abbee anis karaa tokkoon gabrummaa jala jira. Isinis karaa tokkoon gabroomaa jirti. Wal bilisoomsina lakkii dhugaa rabbi. Sheer naatti godhaa adaraa keessa. Yaa akii an silaa akka kiyyaayi. Haadha Faaxee fi Nasraa Gursum walirra masaanuu. Yaa Oromoo adaraa keessan sheer naatti godhaa haadha Faaxeetti. Wallaahi billaa haadha Faaxee niin jaaladha niin fuudha. Waqa zaman billa yoo natti heerumte niin fuudha. Wallaahi billaa isin kakadhe dhugaan seetan miti yeroo nani haadha Faaxee niin jaaladha jiru. Amma keessa kutee nashiidaa takkaan qopheesseefu. Yeroo dhiyootti isin biraan hin ga nashiidaa haadha Faaxee jechuun bar jannaata jiru jaalalleeti yaa onnee tootiru jettu. Isin immoo follow naa godhaa like comment jalatti haadha Faaxee ta shumburbutaa jaa barreessa. Wallaahi waqasman billa dhugaan isin jechaa jira haadha Faaxee nan fuudhaa bas. Ani akka keessaniitii miti hin sodaadhu. Leencaam isin like follow comment jalatti haadha Faaxee jaa barreessaa tole nageetti. Yaa Oromoo adaraa keessan share naatti godha haadha Faaxeetti. Wallaahi billaa haadha Faaxee. Mee billaa aleekum haadhuma Faaxee namni akka sodaatee bira taa'u tana na fuusisa. Wallaahi mee na fuusisa. Biyyuma lafaa tanarraan seenaa hojjedhee bada. Maal abbee anaaf namni kun na fuusisaa mee narraan sodaatina wallaahi na fuusisaa haadha Faaxee tana. Biyyuma lafaa tana jechuun namootuma akkatti sodaatee bira taa'u kanaaf fakkeenyaan taa'aaf waanummaan. Furmaata ijoollee furmaata Nasraa Gursumii fi Kuullee fi takka Fatiyaa tana anaatta furmaata isaanii. Haati Faaxee wannummaan akka turteef na eeggachuu jirti laa dhugaa rabbi amma hixaa kiyya. Na fuusisa haadha Faaxee tana. Dooktor atilleen eega like goote comment maan barreessin follow maan aan deebisin. Achumaan manguddoo naa dhaqe atis si malee maaltu jira amma social media kanarra kan hin ani. Dhugaa rabbi amma na fuusisuu qabda asli. Wallaa haadha Faaxee keessaan dawwali naatti himi. Maal taate narraan sodaatinaa ani dhiira. Dhugaa mee mucaa kanaan maal jettan ummata? Comment keessan kaha. Hedduu namatti tola. Dhugaa dubbachuuf dhalachuudha commentiidhaan hedduu isa jajjabeessaa jiranii kun shihaadaa qabadhu jedhaanii kun du'uuf deemtaa jedhaanii dhugaa hedduu tokko namatti tolaa kun jabaadhu jedhaanii kun king jedhaanii akkuma agartan kaa comment jala deemtanii dubbisuu hin dandeettanii. Waaniin takka takka keessaa natti tolee isinii fidee jechuudha. Shihaadaa malee du'uu heddaa habiibii jedheen tokko kun akkuma agartan jechuudha. Na hedduu mucaan kun kaa onnee godhatee jira haadha Faaxee bira deemee haadha Faaxeetti haadha Faaxee fuudhuuf onnee godhatee jira akkuma agartan. Lubbuun isaa akka hin baane lubbuu shahaadaa qabadhu achitti haftaa jetteen takka wayii jechuudha. Akkuma agartan comment isinummaan dubbifadhaa isinan jedha ani yaada kiyya asumaan ibsadha. Warri haadha Faaxee sodaatee bira teettan kunoo onni mucaan daa'imni kun fuudhee jalatti kufu malee ja'aa jira. Akkuma uummanni comment as jalatti barreesseef jechuudha. Dhugaa dubbachuuf onneen isaa natti tolee jira jechuudha. Fuudhullee baatu onneen isaatu hin ga'a jechuudha. Hin fuudha jechuun isaatu bareeda dhiirri xiqqaa hin qabu jedhee jira innuyyuu jechuudha. Saniifuu dhiirri xiqqaa hin qabu yoo isii bira ga'ee hin fuudhaa hin danda'a jedhee bakka of amansiisee jira. Saniifuu haadha Faaxee nikaa godhaa fi birrii walitti qabaatiniin yaa gargaarsa akkuma barattan san gargaaraatiin gabbararree irraa danda'aatiin mucaan kun kunoo mazra'aa keessa akkatti oola. Saniifuu haa fuudhu jedha. Kun akkuma agartan bishaan daakkaallee hin beekaa mucaan qacalee wayiiti. Bishaan daakkaa kun akkuma agartan sirriitti daakaa jira. Haadha Faaxee sirriitti bashannansiisa kalaas wannummaan isaa hafuun jiru isin waan sirriitti bashannansiisuuf. Haadha Faaxee maal jettaati mee gaafii keetii fi Gaafii addatti si gaafatu waa'ee mucaa kanaa jechuudha. Ijoolleen dhiiraa gizee baay'ee shamarran boochisanii amma immoo shamarri dhiira boochisaa jirtu hin jirti jechuudha akkuma agartan. Natti toltee jirti haati faaxee natti toltee hunda isaa boochisaa jirti. Dhugaa hunda isaa boochisaa jirti. Hundi isii kun gama ta'ettee gamanatti boo'aa jirti. Akkuma agartan daa'iman jedhu guddaan jedhu xiqqaan jedhu saniifu mucaa kanaaf mala malaa fi isin ta'a. Mala malaa fi asli mala naa mali isin jira kaasitu soddanaa ta'a. Deebi'ii warratti naa himaa isin jira asli biraan gahaa fi mucaa kana akka asli biraan geettanii fi furmaata argatu. Dooktara Jaalalaa haadha faaxee fidaa fi isinin jedha. Mucaan dhiibamee jira. Bakka dhiibame kana akka bahee jaalala haadha faaxee kanaan fayyuuf jajjabeessaa isinin jedha. Like, share, subscribe nu godha nuufillee akka achumaan jechuudha. Mucaa kanallee jajjabeessaa follow isaa tolchaa fi follow barbaadeetiniin kan inni haadha faaxeen fuudha jedhuu fi saniif haadha faaxeellee followlee tolchaa fi numatu waliin walii qaba wal qaba wal qaba tokkummaa akka Oromoo jechuudha. Saniifuu mucaan akkanatti kophaa isaa fiigurraa haadha faaxee wajjin haa fiiguu jireenya isaallee haa fooyyessu isin jedha gara asliititti deemna meel. Wallahi amma zeeniidhaan na biraa kute. Amma zeeniidhaan na biraa kute rafi. Anaa irratti dawwalaa maangaa. Okay, kanumatti taa'e. Jinaa jetti mucaa daa'ima. Mucaan daa'ima wallahi. Asli musaafeen daa'ima. Waa hunda beekaa. Dhaabbata dhugaa irratti hin dawwala. Laa ati haadha taata fi bar. Ayya asli wallahi umrii tiyya nan beektu dhal an qaamaan owwa malee. Wow. Hai. Maal ati kana durallee heerumtee tuni jaarsi irratti fuudhee xallaqaa mucaa miskina dhiisin ajjeesini rabbi jedhi daa'ima itti barbaadee gurgurra. Wallahi laazimanis takkaa dhiira ijaan hin agarre kamirraa na laalta. Wow. Ati jaarsa kee biyyaa dhalaa biraatti irratti qabdee biyyaa su'uudiin baane boottee natti ni malle viidiyooteetti ragaa dhoodhi. Ay, an viidiyoon sanaa jiraattu hareen guyyaa sana wayin na fuudhe siin jee akka qaadhimaa kiyyaate akkas dalagee siin jee malee. Na fuudhe siin hin jenneera. Qaadhimaan dhiisi kaa orruma keessatti taaptaama nama godhaa biyyatti. Waay asli wallahi taaptaap siin godhu biyya sirna siraataa jiraawu biyyuman naamusni jira taaptaapiin biyya hin jirtu warra. Baata biyyaa baate malee wallahi taaptaapiin biyya hin jirtu. Miti miskiina taaptaapii dhaqqabdee miti. Bakka asitti baratee ta biraa haa fuudhu rakkoon qabu. Hin badu musaabeen na fuunaan anuma fuudha. Anuma bira taana. Sitti haa baratu. Alli maaliin musaabeen na baratamoo hayi. Musaabeen ni beekaa. No, hin beeku wallahi ijaaruun akka ta'e tireeningii sirratti haa godhu ta biraa itti fuuna. Wallahi musaabee yoo amma maa istoorii na godhata reen ta'e maa istoorii na godhata akkas taanaan deem buusi diinga amma naa buusu. Sossobee sirratti baratu. Laa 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 musaabee lubbuu isaa na jaalata. Diyaaspoora itti fuudha. Diyaaspooraan hin qaba haa tokkoon qaba rooksan kiyyaan qaba haa diyaaspooraa yoo ka diyaaspooraa itti taates roobaan qaba. Musaabee dhiisee kalaas eega musaabeen sirra ijoolleedha naan jette rooksan naa kan naayya deem rooksan irratti dawwalaa fi daajiin Oromoodha. Ni beekane. Roobsan kam immoo yaada jedhin. Ayyee. Akkamatti ibsu. Ayyee. Hello. Hello. Maamotii qabatanii jira jira. Nu jala jira. Nu jala jira. Asli nu jala jira. Maa muudii qabadhaa. Rooba. As jala jira. As jala jira yala. Nama tiktook hin qabnetti dawwale. Nama tiktook hin qabne. Nama tiiktook hin qabnetti hin dawwala. Sa'a sana barfaateen taa'ii gootee raffiste. Ala jirtaa? Ade. Maali wallahi isumaan jiran banne. Maali rafu jirtaa? Laa afaan jiru lakke. Maal godhu jirta? Takkumaatti hin jiru. Yaa'oo nani jaalattaa? Yaa. Ee bar suuraa takka qashtii minaamination jetteetti suuraan an poosti godhe takka irraan dhufte. Akkami nama lafa jiru moo nama lafa irra jiru? Garuu hedduu qoosaa jirta. Laa qoosutti hin jiru dhugumaan siin daa. Maal keessa ta'u? Bittiisi. Keessa ta'u. Wala kiyyarraa maal nama mirii qabu jira? Beebree namni jaartii qophirin sa'a sanaan qashtiidhaa fi sabboontuu maalumaa jeeyu. Bakka dhiyoo hojii maal nama galchaa? Akkas taanaan singiliin barbaadare naan yoo singilii taachuu ati jawwaala kiyyarra ta'uu kan ta'e. Abshir abshir. Yalla ba. Asli yoona. Osuma rafaa jiru rafaan jiru siin jedha. Shalle. Rafaa jira. Jaraan beektu sirriitti jana jani kaa kabiraatti dawwale.